Kabajamtoota keessummoota kiyya, abbootii gadaa, haadholii siiqqee, dargaggoota, qeerroo fi qarree marti keessanuu, yaamicha kiyyaa kabajjanii baga nagayaan dhuftanii, anaa dhufu, baga irra deebinee wal arkineen isiniin ja'a. Wanti akka yeroo qaaliin jirtu, yeroo keessan qaaliirraa ifitti irristanii yaamicha kiyya kabajjanii galma kana keessatti argamuu keessaniin maqaa kiyyaa fi maqaa miidiyaa guddicha lafa qabachuu jiru Fugug Miidiyaatiin irra deebiidhaanii baga nagaan dhuftan, anaa dhufuu jechaa, baga gammaddan, baga wajjin gammannee jechuun fedha. Har'a anaaf gammachuu qofaa miti, akka deebi'anii lammaffaa dhalachuutitti ilaala. Bu'aa bayii hedduu keessa, aarsaa hiriyaan qabne hedduu, umrii ijoollummaatti wantoota garaagaraa keessa darbee ka asiin nagahee rabbii kiyya, hirkoo guyyaa rakkoo hoggu hundatti hirkadhee deemu, cimina kiyyaan osoo hin taane gargaarsa isaatiin, deeggarsa isaatiin utubee as miila lamaan na dhaabe, alhamdulillaahi, galata galchuun barbaada. Itti aansuudhaan saba kabajamaa, saba guddaa, saba Oromoo fakkaatu keessaa dhaladhee, jaalala isaanii ta daangaa hin qabne harkadhee, har'a akkanatti fuula isaanii duratti waa qabadhee bahuu kiyyaa fi gammachuu guddaatutu natti dhaga'ama. Bagan Oromoo ta'e, bagan Oromoo irraa dhaladhee, isinis galatoomaa, kabajamaan isiniin ja'a. Ani hedduu kaameeraa duratti malee waltajjii irratti dhimma serious akkanaa dubbachuu hedduu sossodaachaa jira. Buruja na keessaa fuudhuu jirtanii. Hayyee, galatoomaadha. Sabboontuun egaa gaazexeessituu qofa miti, lallabduu jaalattuu sabaati. Ani akkasittiin isii beeka. Bu'aa bayii hedduu keessa dabartee har'aas miila lamaan as geessee, guyyaa dukkanaa hedduu hedduu kophaa boochee, hedduu kophaa rakkattee, waan hedduu keessa dabartee guyyaa kana kageessee, ONN irraa kaasee, OMN irraa kaasee, ONN FIB dhaan waliif hundeessuu keessatti illee aarsaalee hedduu akka dubartiitittis challenge ta'e akka biyyaatitti jiran hedduu keessa dabree guyyaa kana ga'e. Kana kaniin ga'e immoo jabina koo caalaa, obsuu koo caalaa, dhokfachuu koo caalaa, jaalalaa fi kabaja ummati bal'aan kun yeroo gabaabduu keessatti dalagaalee xixiqqoon an dalageen natti harkisiiseen daran cimee fuula duratti akkan deemu kan na godhe keessaa kun tokkodha waan ta'eef, Oromoo ta'uun carroomuudha. Ani hedduu gammadeetiin jira. Isinis baga gammaddanii isiniin jaa. Fugug Miidiyaa anaatu lafa qabsiisee asiin ga'e. Fugug Miidiyaan garuu ka sabboontuuti miti. Dhaabbata dhuunfaati miti. Dhaabbata ummata guddaati. Ummata bal'aati. Ummata Oromoo irra dabree sadarkaa Afrikaatti irra dabree ammoo sadarkaa addunyaatitti guddatee akka deemu, ummata kiyya bal'aa, saba miidhagaa, saba guddaa, aadaa, duudhaa, seenaa mataasaa qabu, falaasama mataasaa qabu, sirna ittiin bulu, sirna gadaa qabu, isaaniin abdadhee, isaaniin utubamee akka sadarkaa addunyaatitti guddatu, arras yoo ta'uu baate borus, yoo ta'uu baate waggaa har'aas, yoo ta'uu baate waggaa kurnan irraa, Fugug Miidiyaan addunyaarraa akka dhaabbatee lallabu asuma waadaa isinii galuun barbaada. Kanaaf galatoomaa, ulfaadhaa. Fugug Miidiyaa walumaan lafa dhaabnaa. Kana caalaa yeroo keessan isin jalaan fudhadhu, galatoomaa. We.